Leenca waan jedherraa duubatti hin deebine. Leenca waan jedherraa duubatti hin deebine. Waaqaa fi lafatti waan hundumaa uumee ka qabu harkatti, kan addunyaa guutuu argu al takkatti, kan hiixatu qabu, kan qabu moo'atu, ka homaa miliqne kan maraa to'atu, mootiin hundaaf mootii jalqabaa fi boodaan dachii ofii uumee wal caalchise qoodaan. Caalmaa qoodaa santu baaliyyoo gaheera, carraa boodaa santu baalee fi baheera, uumaaf uumamarraa dabaree argatte, kanaaf lafti baalee waa hundaan gabbatte baale. Biyyeen kee jiidha, lafti kee gaaddisa, bosonni kee lubbuu hundaa jiraachisa, laggeen kee taliila, burqaan keen goggogu, biqilli keen badu, margi keen xoollagu, burqaa moddalaabuu hiddaan waraabbata, waa beegannaalee weehibii walmalii, hoodamii oborsoo fi shaayyaan maddii ijaajjee dhaabbata, mukni umrii qabu kanaaf sirra ture, situ qalbii namaa gammachiisee fure. Gaachanaa gaaddidduu gaarreeniin gabbattee, gaaddisa kee jalatti jaalalaan ammattee, jeedalaaf gadamsa ardiin biroo hin qabne, gosa simbirrootaa addunyaarraa dhabne si keessatti argina, kanaaf si daawwachuuf si laaluu hawwina. Baale lafa misaa laf quufaa qananiin haratti baafatan, lafa hambaa seenaa midhaaga kee laaluun gadda irraanfatan, biyyeen kee gabbata gammoojjii baddatti, namni kee of danda'a gammachuu gaddatti, baala malee balaan dachii keerra hin bu'u, arjoomni kee dacha ilmamee hin gu'u, akka haadhaatitti namaaf guduunfita, sanyii sirra bu'eef bu'aadhaan deebita. Waggatti al sadii callaan sirraa gala, loon marga kee dheedu waggaa waggaan dhala, si bira hin jiru rakkinaa fi dhabni, kanaaf si filata bineensaa fi namni. Dirree Sheek Huseenii holqa soofumarii fi gaarri baatuun, paarkiin gaarreen Baalee bosona harannaa fi tulluu diimtuun, riiraa fi saannate midhaadduu kurkurru kubbaayyoo fi kotoon si keessa dhaabbate, utubaa lafa kee ta'ee wal ga'uunsaa, burqaan orom burqe maddi orom madde walaabu ta'uunsaa, wabii jiruuti jedhee as baasee ragaa kee addunyaa biratti ol kaasee maqaa kee, akkuma gam kanaan Oromiyaaf baate Baale qooda cimaa onnee ijoollee keetii seenaan cimsee hima. Onnee ijoollee Baale goottan gootummaan guutuu isaanii dhaale, ka aannanii midhaan kee quubsee lafatti hafe, ka dhadhaa damma keen jabeeffatan lafee, maddaa fi eenyummaa itti himtee bakka isaan hammaatullee hin kennine harka, dhiirran onnee guutuu ilmaan diin ariitee harkaan qabdee huutu, akka gatantartee wal'aansoon kufnetti, akka hoomaan roorroo dahooteen dhufnetti, irree jabeessitee morka ittiin deettee ilmaan gora baastu guddisaa as geette, Baale haadha gootaa harmee harmin guune burqaan Oromootaa. Isaan siin guddatan dhangaa kee nyaatanii, isaan asiin gahan dhugaa kee baatanii, bifaaf siifa qabsoo faayatti tolchuudhaan, bineensa raafame raasatti oolchuudhaan, otoo ijaaranii riqicha warraaqsaa Oromoof Oromiyaaf odoo ta'an aarsaa, goottan haada roorroo Oromoo irraa furte akka midhaaniitti oomishaa as dhufte. Dhiirran waaroo dabaa sabarraa mulqitu otoo Baale keessaan dabaree burqituu, akkuma goottan Oromoo bakka hundaa Oromiyaa tanaaf qoonni Baalee guddaa. Kanumarraa kaatee otoo maddituu madda gootaa taatee bara 1898 aanaa Sawweenaa ganda Jiddoo Boruu gaara Goonii cinaa obbo Bunee Daraaraa fi Hawwaa Badhaasoorraa ilmi tokko argame tokkichi akka dharraa. Dubra takka dursa dhala lammaffaati, garuu dhiira keessaa ilma hangafaati, Huseen jedhaniini. Huseen Bunee Daraaraa Godaanaa turtee dhuftullee nu furte boodana, bakka namaa ga'i ilma sabaa ta'i jedhee Fira'aanaan eebbisee itti tufee akka ilmoo dhabaatti kunuunfamaa dhufe. Haadhaa fi abbaan jabo leellifamee ardaaf gosaan ilmi eebbifame, Huseeniin maandhichi jaalalaan hangafee erga abbaan du'ellee maatiin isatti hafee jaalatee baadhatee dirqama maatiisaa horii horsiisee gaagura gaaguree qotee jiraachisaa, dirqama hawaasummaa qajeelatti baanaan hawaasa keessatti amanamaa taanaan sirni Haile Sillaasee Huseeniin filatee of faana bobbaasee akka inni jiraatu aanaa isaa hunkuraa, akka jaraaf laatu lammii isaa gurguraa. Dhiigoo isaa dagatee akka jiraaf fiiguu fi daguu san qabatee hawwii fi aabjuu qabu irraa ka'ee Huseeniin burqaa muuduu ni danda'e. Warri walii keenya walumaan gukkistu wakiila baalabbaataatti gaafa ol guddistu jara dur fageenyaa achi laalaa bahe waliin mari'atee waliin hojjechuudhaaf abbaa carraa tahe. Harka isaatiin qabuuf cubbuulee ciccimaa nama ofii godhanii icciitii itti himaa amaanaa fi abdii irra kaayyatanis akka isaan fedhaniin akka raawwatuuf itti dhaammatanis miidhaa nafxanyaan Oromoo irraan gahu gallaalee hubatee keessi isaa gaddinaan garaan isaa gubatee akkamiin haqama imimmaan hiyyeessaa akkam taanu baanaa rakkoo tana keessaa jedhee mala mallaan ofiin mari'atee lolaaf lola qofa furmaanni argate. Jeneraal Huseen Bunee leenci waan jedherraa duubatti hin deebine. Miidhaan isaa na miidhee ka kufu an kufu, gadda kiyya gaddee kan narraa baadhatu kan borus itti hafu anatu ummata, ummatatu ana, diina lubbuu malee luba hin qabne sana daandii ta'een fidu aanaa fi dhaalatti, du'aaf jiruufillee firannaa caalatti, moggatti achi dhiisee waan argachuu malu Oromoon miidhiniif ormi nurraa galu baalabbaatota Oromoo 18 Ginniiritti yaamee malli keenya maali maaltu nu baasamee? Nafxanyaan inumaa harree nu se'eera harqoota jiidhaa nurratti fe'eera jaraaf lafa qotti ilmaan teenya hin bartu jaraaf daakaa bulti niitiin teenya hin raftu nullee yoo ta'e dhadhaaf damma feena isaaniif koorree miilaan jala ceena. Angoo fi sadarkaa kanaan nu bitaarti sobaan nu sossobdee numaan nu fixaarti malee waa nun siisu muudamni gosaa fi aanatti nu diinsu. Kanaan of wallaallee ofii jiraachuurra dhaloota awwaallee ani didee didaa ka'aa ittaa kaanu gaangeef faanoo isaanii qabaa jala hin yaanu lolleetti cabsina dhoofnee hadoochina saamicha qabeenyaaf eenyummaa oolchina jedhee Huseen Bunee marii ittiin gahuu baalabbaata keessaa tokkolleen arganne ka isaaf dhagahu. Inumaatti kolfan qis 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 jedhanii kolfa tuffii tokko. Mootii waa hundumaan harkaa qabu angoo haa lolluunii jettaa? Wanti lolluun meeti moo ofii maraattee nus maraachuu keeti? Bakka hin dhaqqabne hiixattee hin laalini harka siin dhaqqabneen hooqachuu hin yaalini adaba godhadhu. Arraba kee tiksii afaan kee hodhadhu. Halangee tee malee meeshaa maalii qabdaa nafxanyaan loluudhaaf ol kaatee lallabda. Nu si faana hin goonu. Kun aabjuu kijibaa. Atuu hin yaalin waan raawwiin si dhibaa. Jedhanii dinnaan mariisaa harkatti na dhagahaa jedheen ol ka'ee bakkatti. Akkuma nu namaa nafxanyaanis nama, akkuma nu duunu du'ee awwaalama. Tarii yoo an dhugaan ka'ee dhugaadhaaf hin lollee, rasaasni Oromoo yoo isaan hin qollee, anis harka laadhee gabroomeefii bula ba'aa isaanii baadhee. Akka ta'u ammoo isin agarsiisa. Ajjeesee fannisee dhalootaan barsiisa. Isin diddanillee osoo dandeettanii isaaniif bitamee kiyyan dhageettanii itti nyaadhaa dhugaa haqqisee hin nyaadhu gowwaa haqa dheessu quba naa qabaadhu. Jedhee dhaadatee gurraacha akka qarsaa faanotti ejjete halangee isaa farsaa. Jeneraal Huseen Bunee leenci waan jedherraa duubatti hin deebine. Sangoota isaa keessaa 9 gurguruudhaan qawwee 3 bitee takka ofii qabatee ta hafte hiruudhaan Huseen Bunee, Mahaammad Bunee, Abdulkariim Bunee, Aliyyii Kadiir Harqaa fi Sheek Muhaammad Aliyyii Roobaa faa ta'anii jalqaba ka'uudhaan qawwee Oromoo diinatti dhahuudhaan bakka Addeellee laga bosonaatti rasaasa itti baasee reeffa nafxanyichaa gaangeerraan rarraase. Gaafana gammachuun aanaa walitti aanee alagaa darbachuun hin taatuu taasisee mirgaan galee duulli gaafa wal abdatee milkiin ife fuulli Jeneraal Huseen Bunee fi hiriyyoonni isaa hawaasa baasanii reeffatti mul'isaa laala kan nyaatu kan dhugu kan du'u nama akka keenyaa odoo nu nyaatu odoo nu saamuu sodaaf jala teenya. Malee nurra hin caalle nu irra cimeeti tooftaan nu sakaallaan xinsammuu hidheeti olaantummaa diinaa qalbiin teenyas fuutee nurratti of tuulee boonee lafa guutee of mul'isa malee waaqatti of fakkeessee akkanatti kufa gaafa guyyaan geesse argaati amanaa gooftaan jedhaa turre reeffa ciisu kana. Kan kana hubate sodaan hin ragadu, fafa namni keenya namaaf hin sagadu. Ofii barbaadanii eega dhufan badiin, gurra abbootii keenyaa deemuu hin qabnu gadiin. Akka hiddi jaraa nu keessa hin magarre, akka nu xuuxanii ilmotti hin dabarre, oofnee fageessina, booyyee sodaattanii uf duuban dheessina, nu faana hiriiraa waliif haa tumsinu, odoo nun dursinee diina haa dursinu. Jedhee ilmi bunee otoo hin gaabbine waan jedherraa unee bara 1962 qabsoo ammayyeessee hundeedhaan gad dhaabee humna isaas jabeesse. Sadan duraa irratti takka boojuun dhuftee qawwee 4 qofaan lola itti fuftee gootonni lakkoofsaan hin geenne 10 mootii nafxanyaatiin qabaa wal hudhanii daangaa itti goonaan deemsa miila jaraa muratee deemuudhaaf diinni shakke karaa fagoo irra dhaabbatee itti as dhaadatullee akki beekan dide warri kalee beeknu waan hin beekne fide hawaasni garbichi ergannu kaleessa akkam sanyii mootiitti sagalee jabeessa nuuf bitamuu malee ka of irraanfatee nuuf jiraatu kalee har'a immoo of tahee nutti kaasaa mormii Huseen Bunee kunoo eessaa bahe kormii inni nuun dorgomu goobaan abbaa humnaa harkaa luka hiinee lafee isaa gubnaa. Zarraaf! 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 Zarraaf warra daargee! Zarraaf warra indaargee! Zarraaf warra akkasii! Zarraaf warra akkanaa! Warra fitaraarii! Warra qadnaazmaachi! Warra giraazmaachi! Sanyii santu ana! Eenyu abbaa isaatu maqaa keenya kaasa? Nu abbaa biyyaati! Nu jalan jiraatu eenyullee iyyaati! Lugaamnee akka fardaa kooranneerra teenya, dhabnee alanchinee soorachuu dandeenya. Zarraaf! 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 Zarraaf jedhaa qaban qabaan guunnee lafa guutanillee kijiba hawweenaa qaaniin gaggeessite gugurraan sawweenaa. Gurmuun diqqaatullee murannoon caalanii murna of tuultotaa mataan awwaalanii salphinnatti uwwisuun walirra aatee gaafa ilmaan shanii 50tti taate zarraafii isaanii madha hanqattee mala dhabde jarri rakkisuuf rakkatte. Erga Huseen Bunee seenee gaara goonii argachuu agabdee soora dhadhaaffoonii ta'iin ta'uu dhibdee itti buufnaan hurrii goota gaaraa baasuun milkaa'uu fi diddee dhibamsiifnaan surrii laafaa fi dadhabaa danda'an saamutti dubartiif daa'imman qabanii dhaanutti achi naannahanii hawaasa hubuudhaan shiftaa baasaa jechaa manatti gubuudhaan akka jiilanitti ummata madeessee Huseen Bunee badi situ nu balleesse hanga jedhan takka aanaa firaan diinsee kennisiisuuf harka akka hin jirre dhagaan diinni hin darbanne ragaadha afoolli seenaarraa arganne. Huseen Bunee tokkicha gaara galuu nu darartee rabbi si haa dararu waaqa uumaa abbaa arbaa raamolee kayaamannaa naman buunee mogolee har'a hoo eessa jirta osoo jirtuu maaf nutti dhiifte shifta rabbi si gaafanne hoo jabaa jabaattu malee yaamanne hoo duranuu kaahi gufuu jara karaa nuti hin feeneen gulufu. Kanaaf akkana jedhaa abaaratan sababa Huseeniin gaaf qabeenya isaanii qe'ee hammaaratan. Garuu dhiisi dhiisiin firaa odoo hin dhiisifne dhiibbaaf dhiibaan shiraas odoo hin hiiksifne yeroof si miidhullee dhugaa kee iyyatti dhiigoo dhiitamtullee sababa kiyyatti narraa xooxeffattee hin laalatin laaluu akkasii dhufuu fi furmaannirra caalu ana gaadi'uurraa alagaan dirqamtee ana faana gorii loli yoo sii gamte. Malee ani dhufuu natti hin dhaaminii afaan ormaa keessaan boottee nan yaaminii maaf si nyaachuu dhabee fi bineensa fiffiigu siif marareensa in qilleensa si diigu jedhee Huseen iyyusi dhihaa fi bariidhaan yeroof hubatamuu dhabullee gariidhaan dhawaata dhawaataan lammii amansiisaa kan amaneef ammoo qawwee qabachiisaa akkuma qabsoonsaa injifannoo fiduun baalabbaatonni gaaf duraa shakkanis golga diinaa diduun gara isaa gorraanii dhugaan sun baramee guutumaan guututti sabaan deeggaramee qabsoon maatii tokkoon dursa lafaa ka'e miseensa dhibbootaa horachuu danda'e. Kan akka Sanjuuree fa goota gootummaadhaan daraboo hin qabne haxxiyyaa harkisaa darbatee waan dhabne rasaasni takkittiin inni diinaaf baase yoo hin dhoofne ta'e diina san argatee ka aariin machaa'ee boo'ichaan gaggabu akka waan salphatee. Alagaan marsinaan harka kennuu diddaaf lafee isaa shigdee rasaasni ibiddaa bakka lafaan gahetti odoo kufee ciisuu umrii hafte tanaan ammallee sin dhiisu jedhee Hasanjuureen waan du'e fakkaatee diina ganamaan garaatti jabaate suuta harka isaatiin shugguxii ol baasee erga sadi galaafatee booda rasaasa obaasee ka ofiillee darbee ta ofiillee dhabe ka dhugaa ciniinee arrabni isaa cabe du'a raajii du'ee dhalootaaf katabe. Ah! Kana faa oomishee qabsoon gaafa sanaa dhiirran ofii daaraa nuuf godhan kafanaa jaraan utubamee humni qabsoo cimnaan nafxanyaan hubame. Garuu immoo alagaan injifatamuusaa amanee fudhatee kajeellaa hin dhiifne garaansaa muratee walitti iyyataa walitti birmataa irree isaa cimsee dhufaa otoo beeknu humna qabnu qofa abdannee hin teennu leenjii fi hidhannoon of jabeeffachuudha tooftaa fi siyaasaa ammayyeeffachuudha. Kanaafuu gargaarsa biyyoota adda addaa atiif ati deemtee nuuf gaafachuu qabda jedhee nama 8 Somaaliyaa ergatee qawwee 8 fi meeshaalee waraanaa biroo gargaarsaan argatee injifannoo boonsaa hedduullee galmeessu diinnis daran cimee dhiibnaan bakka teessu waraanni gaafasii as taa'uuf rakkatee biyya Somaaliyaatti yeroodhaaf baqate. Baqattoonni Oromoo biyyaa bahanillee buufata Maqdishoo yeroof gahanillee maatii fi qabeenya qe'eetti dhiisanii waan boqonnaa hin qabneef qalbiin gaciisanii Muhammad Huseen Suraa Ijipt ergatanii yoo milkaa'anillee gargaarsa argatanii mootiin Somaaliyaa dhagahee dheekkamee siyaasaa keessan biyya alaa baasuu eenyutu eeyyame? Otoo nuti hin beekne ofuma keessanii akkam waan akkanaa gochuu dandeessanii? Waan jedhurraa ka'ee mallaqaa fi meeshaa gargaarsaan as ga'e Barbaraa fi Basaasoo giddutti naqanii erga fudhatanii warra meeshaa fuudhuu fi fuulatti dhaqellee hidhatti ol gatanii nam 36 Looyi Haddee keessatti dararaanii turtee qabsaa'ota Oromoo waggaa 5n booda hidhaarraa gad furte. Wanti kana gootuuf dantaa biroo yaaddi. Cinaa Oromoo fi Oromiyaa murtee fudhachuu barbaaddi. Kun immoo Oromoof liqimfamuu didee gochi jarri gootes aarii cimaa fidee qabsaahonni sabaa afoo dhaabbatanii nu Oromo jennaan labsii baafatanii mootii Sumaaliyaa kun waan dallansiiseef nu ta'uun hin ta'uu maaltu argamsiiseef Maqdishotti yaamee walgahii hatattamaa wanti walii godhuuf waltaaneen haqama jecha Oromoo jedhu dhiiftanii dagalee yoo Sumaalee abboo ofiin jettan malee gargaarsa nu biraa argachuun hin taatu nurraas godaantanii gara feetan baatu. Hariiroon nu qabnus asumatti hafaa jennaan Huseen Bunee itti ka'ee lafaa dhaga ittaanaa mootii Siyaad Barree maqaa Oromootiin yoo kan nun gargaarree waan nu yaaddan mara bishaanitti naqaa fedhii faallaa keessan qofa nurraa haqaa. Rimaya garaatii isin dhalattuudha daa'ima daa'imtee afaan barattuudha isin nun beektanii Afrikaanota isaan biroo irraa otoo dhageettanii hortee Kuushii keessaa hangafni nu'uudha saba bal'aa gaanfa Afrikaa diriiree buluudha. Nu isin hin taanu isin nun taatanii nutti hin roorrisinaa hawwiin as baatanii. Jennaan rifatanii hundi garee isaa akkamitti mootiif waan kana deebisaaf Huseenitti aaranii wayta qaanfatanii lafa gad laalanii. Dhagahaa jaran waan jedheeftu jira eega jarri fidde olaantummaa biraa akka jeedalaatti riphee buluu mannaa sodaan awwaalamee guyyaa tokkos ta'u akka leencaa aadee du'ees yoo dhabame ittin qabu gaabbii anaaf isaa miti mootiin kiyya Rabbii natti hin qaanfatinaa maaf jetti jettaniis nallee hin gaafatinaa jedhe Huseen Bunee leenci waan jedherraa duubatti hin deebine. Gaafana mootiin Sumaaliyaa hidhatti ol darbatee waggaa 3 fi ji'a wayi booda deebi'ee gaafate. Ammallee sanuma ejjannoon Huseenii Sumaaliyaa abboo nan gootu uleeni mee laali akkana ani bifa kami yoo na laaltu kana jennaani gurraacha jedheen. Tuftoo itti tufee rigee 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 amma hoo jedheen. Ammallee gurraacha jennaan Ziyaad Barree anis hidhaa keetiin waan dhufen agarre. Oromummaan kiyya rigee narraan ka'u dhiqees narraan ba'u nu dhiiftan nu dhiisaa yoo isiniif gale yookiin immoo fannisaa na ajjeesaa malee hidhaa mii ajjeeftee na kuttullee morma lafaaf nama Oromoo hin gurguru orma jennaan murannoo isaa argee Ziyaad Barree akka feete ta'i irra siif dabarre jedheeti shilingii 30,000 kenneefi Oromummaaf jecha dhiira gad hin jenneefi. Jaallan qabsoo Jeneraal Huseen Gallaan hisatanii guduunfaa argameen gaala bitatanii itti fe'achuudhaan hidhannoo fi dhalee tuutni qabsaahotaa Baaletti imale. Erga deemsi miilaa guyyaa heddu fixee ummata dheebotteen walitti deebite. Ka maatiisaa gatee diinasaa lolatti, ka dhiisee baqate idaayyaa golatti, ka haadhaa fi abbaa dadhaban jaaranii gatee isa duubatti duunaan awwaalanii imimmaan itti hafe ka ofiifuu kufee bakka hin kaane rafe. Niitii ciniinfattu ciniinnatee ka'ee daa'ima dhalattuuf arguun dharraa ta'ee hangafaa fi maandhaa ka addaan hin baafne ilmoo isaa beekee ka maqaan hin yaamne albee gabrummaatiin citee adda ba'ee warri wal dheebote warri wal beela'e erga walitti dhufee adda turee turaan ka beeku wal beekee kan beekne hafuuraan walitti maramee marmee wal ulataa imimmaan xuruuree xuuxee wal dhungataa otoo wali boohuu garaa wal mararee wayta bitaaf mirga mil'atu wal koree. Wanti kalee beekaa argaa biraa ba'an bakka san hin jiru gaaf biyya ofii ga'an. Qe'een gariin deega beelatuu hargufa gariin ajjeefatee mararee gufufa. Garii yaalli dhibee siree irratti aada garii yaadni dibee yaadaan waa barbaada. Lafaaf loon tokkoo kan biraattu boonaani ardaan abbaa dhabee mancaateerti foonaani. Hundeen isaa raafamee maatiin faca'eera, hunduu cufan jiru irraa harca'eera. Ka argaa amanuun ulfaatu ijattu, qe'een udumooftee ofumaa himattu, hedduu gaddisiiftee baga otoo jirruu kanaa nu garsiifte. Nama alii gahetu walashee gaafata, baga dhufne hashuu Waaqayyoof galata. Rabbiin otoo jirru waliin nu dachaase, waa nuu godhuun dhabu tanaallee nu baasee jedhanii xiiqiidhaan warra diina gatee Maccaa fi Tuulamni Harargeen birmatee Oromiyaa guutuu warraaqee warraaqsi cimee itti fufee diinaa wal waraansi gaaf lola dhoombirkaa gaaf tooraaf sarmadee akka ormi kufee isaaniif sagadee injifannoon dhiigaan gaafas kaahe goonni ragaa seenaa irraa dhaadatuun dhaloonni. Dhiirran qawwee rasaasa takkaatiin xayyaara harcaaftee diina daaraa gootee of duuba dachaafte nafxanyaa naaffiftee oborsoof dayyutti kubbaayyoo beeltuu gurraa irraa hanga walaabuun gahutti milkii lola okkotii kamalkaa amaanaa mirga ijoolleen Baalee gonfatte wal faana. Harannaa Bulluqii Dalloo Bidiretti irreen diinaa cabdee Gololchaa Ginniirii Sawweenaa Raayituun diina raasuu qabdee Dodolaa Adaabbaa Kokkossaa Nansaboon Garraa fi Gajjallaan ibidda itti qabnaan Jajalloon nafxanyaa bakka seentu dhabnaan joonjoftee baqachuun itti dukkanooftee gaafa harka ormaarraa Baale qulqulloofte. Bilisummaan adiin ilmaan siitiin dhuftee garaa haadha gootaa gammachuun hargufte. Gariin biyyee tahus gabrummaa bahatti aarsaan hedduu bahus abbummaa kanatti dhiiga waliif jigsee waliif cabaa lafee warri waliif du'u walumaan ittafee guutumaan guututti bulchaniiru Baale goottan gootummaan guutuu isaanii dhaale. Jararraa dhalatee jararraa daraaree dhaloonni har'aa hoo alagaaf sarmaaree? Hin sarmu. Hin sarmu diinatti akkuma kaleessaa otoo jiru gogsee jiidhaa isaa bobeessa malee harka hin kennu yoomuu mo'atamee otoof ta'uu qabuu ormaan to'atamee jiraachuun salphina jiruu nu baaftanii jiraachuun hawwina kan jedhan har'allee Baale keessaan arge. Ilmaan dhiigni gootaa dacha dachaan marge. Diinni kalee aayyoo fi aabboo teenya fixe bifa jijjiirattee nutti as deebite malee isin sanuma kalees kan dhumanii fi lafee fi lafuma har'as eegan dhiifnee saamicha qabeenyaa isinitti hin dhiifnu Finfinneen kan keenya ka itti mootomee bulu kan birooti ka irraa buqqa'e Oromoo kan kooti. Inni dhiiga kiyya anaaf obboleessaa rakkoon isaa rakkisee gubeen na bobeessaa kanaaf isaan irraa haa dhaabbatu cubbuun ka ofii dhooggateef bahuun qabu lubbuun jedhanii falmanii itti dhaadachuudhaan iyya warreebanii waliif dhaabbachuudhaan sakaallaa alagaa walirraa furratti goobbaa dalloo walaabuu gurratti fincilli diddaa gabrummaa faca'ee beeltuu raahituu sawweenaa gindhiiri Gaasaraan wal ga'ee Gololchaa Goorotti Diinshoo fi Agaarfaa hiriirri guddichi gaafa Roobee Kuunfaa baay'inna isaa qofaan diina roqomsiisee ergamtoota diinaa gamoo ol korsiisee xiyyaarri gaafasii Baaletti ergamee marmare dachiisaa lola gaaf Dhoombirkaa nama yaadachiisa. Bara lakkaawatee kan nutti deebi'e rophilaa waraanaa akka laaftuun laallee waan dabarruu miti hiikni isaa olaana. Kan Shawatti dhugaaf jedhee lubbuun baate, kan Wallaggatti du'ee bineensi sun nyaate, Arsii Booranatti, Gujii Karrayyuu Iluu fi Jimmatti, summiitti afuuftanii guutuu Oromiyaa kan fixxan sunniin bar obboleewwan tiyya. Otoo isaan dhumanii mammaranneen rafnu, waliin duuna malee walirraa hin hafnu. Jedhee hammeenya ormaa dhaloonni abaare goottan hambaan gootaa Baaletti daraare. Akka Jaarraa Abbaa Gadaa akka Abdullaahii Aadamiitti dhukaaftee akka Aliyyii Cirriitti rasaasa obaaftee lafaaf lafee ofii kan dhiigaan eeggattu kan gahumsaan loltee dhugaa ofii deeffattu sanyiin Huseen Bunee sanyiin Waaqoo Guutuu har'allee ni jirti tafaajjii san fuutu. Isinuu cimtanii ammallee cimaatii seenaa abbootii keenyaa walitti himaatii akkuma isaanii walumaan dhaadachaa Arsii taatanii Oromoof dhaabbachaa Oromoo taatanii alagaan falmachaa Booranaa Bareentuun harka wal qabannee mootii abbaa irree bakkanaa darbannee akka bilisummaa waliin gonfannutti akka waan waliinii waliin oolfannutti Gandummaan gadhummaa otoo hin galle keessa Oromummaa dhiigaan as gahe jabeessa. Wanti yeroo baay'ee irra deddeebi'ee gandummaa diduufi gabaa sabaa baafnee gatii nuun fiduufi. Tokkummaa harcaasee humna waliin qabnu garmaletti baasee irree silaa diinaan dhoofnuuni wal dhoofnee wal cabsuu hawwina, bineensa nu nyaatu walirratti dhiifnee wal dhaamsuu argina. Kun immoo ceesisee halaalaa nun galchu. Of duuba deebisee sakaalee gam lachuu gabrummaa keessatti hidhee kaahuun ala gaarummaa hin qabuufi gandummaan falfala. Ka beekumsaaf horiin walitti hinaafsisu deemsa keenna borii kan dhihon naaffisu. Ana caala jettu anis sin hanqadhu, natu goota jettu anis hin baqadhu kan jedhu jiraata gamanaa gamatti, kun immoo nu qoodee gartokkee lamatti gurra wal dhageennuun wal irraa nu duuchee gaddaa fi gammachuu waliirraa nu oolchee lammiif lammii jibbaan walitti kaachisuuni jidduu sanitti immoo bulguu wal nyaachisuuni lama wal dhabsiifna, ani dhabee dhabii qofa wal barsiifna. Olaantummaa ofii fi ofii qofa faarsaa, haqasaa haqanii obboleessa aarsaa jiraachuun nun baastu, gudeelcha gabrummaa kophaan ol hin kaastu. Haa baqannuu jechuun kiyya gandummaa lagannee haa dagannuu miti gandarraa dhalanne. Oromoon sabgudda horee bal'ateera, qubsumaan faca'ee dachii qabateera. Yoo bakka jirrutti walitti ijaaramne Oromoo ijaarra. Yoo bakka bakka irraa wahii walitti dhufne waa walirraa dhaalla. Seenaa dhaloota ofii dhiheenyatti beekuun, waan beekan tiksanii cimsanii kunuunsanii eeguun nuuf qabeenya malee hammeenyan harkisu. Of ta'uun Oromoo godhee nu hambisu. Yoo keessi isaa dhibeen qabu taate, wal morkiin tokkummaa ijaaruuf jabaate, bu'aan isaa jabaa. An hoo saba kanaaf maal hojjechuun qaba kan jedhu argamsiisee garee fi dhuunfaa hojiin dorgomsiisee waan Oromoo hunda mataa walitti qabu gaditti gabbisee kan gubbaan dhaqqabu dhaloota nagayaa kan wal urgeeffatu nuuf uumuu dandaya. Yoo gandummaa diiggaa fi diriirfattu hin taane, yoo qooda ganda ofii qajeelatti baane, waan walii dhagahuuf arguu fi dharraana, wal malee hin qabnuu fi walitti rarraana. Horiin horaan horee hormaata Oromootii, kan jabaate sunis jabeenyuma kootii, kan deege, kan mise, kan laafe, kan beekee fagaate wallaalaan gad hafe, aadaa gadaan dhabaa fi qabeenyaa, hanqinaaf ciminni lafaaf nama keenyaa, kiyya jedhee dhaloonni fudhatee adda addummaa jiru yoo waliif hubate, waan Oromoon qabu anillee ni qabaan, waan Oromoon dhabe anillee ni dhabaan. Laalchaaf qooda sirrii bakka bakka qabnu kana walit dhufee Oromoo nu godha, Oromummaa kanaa haa qabaannu fedha. Barreessee kan dhiyeesse barreessaa Amaan Nyafarooti. Horaa bulaa, galatooma.